Duniyaa hagan akkatti akkatti akka shuurootti isii keessa laaqu an garaa kiyya na fayyuudhaaf hin taa'u. Tamaam ammaan tana naas hin jedhe warreen tolu hin jedhe san gartee hin dagatin hin irraanfatin san Eessatti dhoggatti dagadha isaan hin dagachuu irraanfatin taati taree mutala siin jee san gartee amma fuula kun miidiyaa duratti haasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun dhufnee jira dachaanii jira. Duraan dursee salaamtaan tita onni irraa buqqitee bakkuma isin jirtanitti isin rakkabsiisin jecha dachaanii jira kaya kun urjii fi turiinaan irra maal qabatanii dachaanii jechuun keessan hin oolamu dhufnee jirra dachaanii jirra. Maaliin deebiin jechuun keessan hin oolamu salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii bakka jirtutti salaamtaan teenya onnee irraa burqutee isin bira haa geessu isin hin jenna. Eda akkuma tasaa kaa yaani duniyaa dhaqeetiin manatti isii cafaqa jee keetiin bakka biraa jechuun haajaa fardii fardii takka na qabattee haajaa fardiitiif kara biraa deemee bakka biraa dhaqee deebi'ee hoggaaniif nan deebi'u isiin akka tasaa an keetiin isii biraa kutee bakka biraa jechuun haajamii haajaadhaa waa haajaa wayii abdi narra dawwaleetii maal sin jee isaan isaa dhagaanii yaani reefum tana naaf himtee jirta kaayee waan inni eeda sin jee Ani siif ati hin naaf yaani akka daawwattoonni dhaga'utti illee himuu dandeessa maal sin jee sirra dawwalee. Abdi narra dawwaleeti micciir faa dubbisinaan jeetti kan gizeen ja'uuni na dubbisisee nagee fayyaadha gizeen jeen nagee maal gaafattaa jee. Nagee niin gaafadha itti kan hin jeeni akkasitti akkaan hin jeenillee quba qabdanii dhageessanii jirtanii waan samii tanarraa isin bu'u ofirraa eegaan jeenii dhageessanii turtan na fakkaata. Yaani maaliif isaan maaliif sirra dawwalanii maal sin jee maal sirra maal sin jee Narra dawwaleetuma urjiin si bira jirti urjiirraa maal feetaa maal irraa qabdaa? Maal irraa fedha? Waan inni sirraa fedhu gaafa dirree maal irraa qabdaa maal irraa feetaa hin Abdi. jeenani. Viidiyoo tante arkeetiin jira taati telefoona irra dawwaltee urji si bira jirti maal jettee jechuu isii irra dawwaltee wajjin haasottee hunda dhageetiin jira arkeetiin jira ammas waan jetteen illeedha maal irraa feeta maal irraa feeta bootaa jirtu naaf himinaan jettee siif himeetiin jira koottuu bakka nan jiru siin jee dhiirummaa qabaannaan maan dhufin dhiirummaa qabaannaan sodaatii qabaachuu baannaan maan dhufin dhufteeti dhiirummaan itti nama agarsiista. Isin ijoollee gaddiisaa jennee nuti viidiyoo guyyaan akkas jee maree daawwattoota fi hordoftoota kiyyaa agartanii turtan na fakkaata guyyaan fi viidiyoo gaddista moo gadi dhiistan jee abdira dawwalu gartanii jirtanii maaliif jennaan akka isaan beekanitti hojii deemuu hin wallaalee maaliif jennaan irra dawwalee wanti gaddista moo gadi dhiistu jee yoon gaddise gaddise na jaabee yoo gaddisuu baate immoo afaan inni beekuun hojii deemaa jeetin wanti jee sa inni eessa na laalateeti eessa na tuffatee homaa nu godhanii homaa nu fidanii nu tuffataniiti. Ijoollee qabnee harkaa qabnullee maalii jaanii jara dhufanii hin laallee hin dubbannee sodaa isaanii qabaanneeti akkanatti itti dhiisne saammoo isaan maal saan maal isaaniiti sodaa isaanii qabaanneeti miti duniyallee yooni finan akka cabsiin goone neegadha nu kaase arra yaanaa arra yaanaa Akkamitti ablee irraa baasnee itti deebisnee ablee irraa baasnee itti deebisnee wahuma isiin feetu wahuma isiin irraa qabdu wahuma isiin ijoollee irraa qabdu isii gaafachuu teenyaa jiru. Waanuma Akka isiin nama ijoollee kana kanaan qabdee akka isin akkana godhu jirtu kan dachitti irraa qaban arnu kaasin jedhe. Dachatti arrumaan tana dheenaaf mana Arra arra dheena mana isii. Edaa'uun hin dhaqaaf jeetiin dhiise. Eeda bar akka fedhetti kan silaa deemnee mana isii dheeyinee nuti jechuu akkas tilaa lafarri isii shorrosinee garteemi. Akka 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 salaatti akka laftan irra isii deddeebisanii Akka addunyaa qilleensi akka kabalaa qilleensi jecha laala akkanatti. akka qilleensi wanti akkatti gartee muka raasutti isii raasudha kaan. Ammoo maal jennaan haajaa fartii fartii jabtuu na qabate eda. Akkasiin kee isii mana dhiise taa'e jeeni isii biraa kuti. Oggaanii fi nan kutu irratti waliin dhadhaan isii waan fedhan itti haasaan kaa akka isaan maal sodaa isaan hin qabne itti fakkaatisa sodaa isaaniiti. Yaa Sodaa godhu kaas isaaniitti jee bar fakkaata. dhiirummaatiin kanarra isaan garsiifna nu kaas. Dhiirummaa Duniuma san ta'e. dhiirummaatiin ni garsiifna amma booda akkas goona akkas goona bar nuti jechuu hordoftoonni nu jechuu sana caalee jira isaanumaa. Bar duniyaa Jibbisiisee jira dhaadannoo dhaadannoo guddattee Kalaas isaan dhagaye Akkuma dhaadannoo isaan guddattee beekanitti dhaadannoo guddattee ani amma ifiif waan fuunna sana ce'u jira maaliif jennaan akkanin sii godhe akkasin sii godhe jechaa ooluun tun na jibbisiistee jirti maaliif jennaan jechuun ni beekta akkasuma akkuma nan jibbee anuu ofirra dhaabeetti ilaala akkuma kiyyaatiin jaalamni daawwattootaa fi hordoftoota kiyyallee akkasuma na jibbanii jiranii maaliif jennaan isin tun maaluma akkana godhachaa ooltii akka afaaniin jettu kana maan geenye irra guddaan nama akkas jirtu hedduudha daawwattootaa fi Afaaniin ni geenye, isin ni garsiisa geenye ree. akkan afaaniin jiru kan hojiin isin garsiisa nan ifatinaadha akkan duniyaa godhee akka ta'u akka reetti si ilaalchee dhiiga isii akka galaana lafarra yaasu arguuf teessan amma booda akkasin godha akkasin godhaa miti halkan edanaa kana manni sii dhaqa nu kaasin jee ni Amma halkan edana kana deemnee fi duniyaa akka laal lukkuu dhifuutti akkana isii dhifuu teenyaa dhageessee akka nama baalli lukkuu dhifuutti duniyaa. Isiin bar ni beekta sodaa itti fakkaachuu jirti maaliif jennaan. Sodaa itti fakkaatti ramti sabaaniin akkana jajjachu jira. Daabu daabu maal sitti jaa daabu bakka itti barsi bachiifte haa deemtee barbaadde Isiin hattuudha daaba maal jalaa tansa duniyaa. Maal isiin isii tattuudhaaf silaa bar ni beekta hattu tattuu nama isaa Jechuun namni akkuma ifii taasisan ayyoonii fi akkana ta'e dirqama namni ayyoonii fi ati ifii waan takka taate dirqama namni akka keetii ta'uu qaba. Ifiif jechuu hattuudha hattuu nama seeti. Telefoona keenya keessiin awwaalattee shaantaa uffata isii gama jalaa dabarsitee akkas gootee shaantaa qulfiitti qolloftee ulaa qollofattee deemsan isinuu hattuu hin jenne. Tamaam. Isii waan nama awwaaltee deemtu hattuu hin jenne isin daaba kiyya na jalaa hatanii daaba kiyya na jalaa fuudhanii deemanii daaba isitti maal jenne waan isii akkasumaan akkuma isiin gartee maallaqaan kam jettee bitatte sanitti nuti illee hin jenne jechuu suuqa dheeyne maallaqaan binne yoo daabaatis hanna. Akkasiitti daawwattootaa fi hordoftoota keenya duniyaan hogganii fi akkas hoggodhattu nama isii sodaatu gartee ni gartanii mee ableetan akkatti ableetan garaa isii fixeetin akkanatti marrimaan isii keessaa lafa gad naqee isiin garsiisuudhaa ta'a. Marrimaan isii keessaa lafa gad naqee ableetan garteemi isii keessatti caccabsa ableetan akkatti itti fixeetin isii keessa caccabsa. Nu kaasi arra ni deemna siin jeemi arra daruurii malee si dhaquu qaba. Fi ablee tanaan diddira diddira daawwattoota keenya akkanuma laala ablee tana laala akkana duniyaa keessa laaqeetiin akkanatti akkanatti itti darbee waan isin fedhi si gaafachuu ta'a. Maal feetisa? Obsine obsine dadhabnee nuti Laalala yaafi bar gartee mi akka namni beeku namaa deemu namni yeroo hunda akkana akkasii bar arra kaanee mana isii dheeree ablee tana. Akkana ablee tana itti Sikin lala sikin kun illee gartee mi kun kan wayin jiran. Kan namaan kan namaan akka diddirtee gartee mi nama keessa baaftee garsiistu ni jira. Maaliif jennaan? Ableen ta'a akkanaa tanaa jira laal ta'a akkanaa tana. Eeywa ableen ni jirti ableen ta gartee milan akka nama fixxee akka nama keessa akkatti laa akka shoorti isii laaquudhaa ta'a. Isiin Maal akka shunkurtaa ciranitti akka duniyaa cik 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 goonee akka shunkurtaa ciranitti si cirraa dhageessanii. Gartee mi anammaan tana maal na fakkaatu jirti isummaan tunu shimbiroo natti hin geessu. Akkasuma hoo Duniyaan gartee mi shimbiroo natti hin geessu. Yoon fi qaluu keessa akka gaccibsee akka lukkutti lukkuu ragamta akka xiqqoo lukkuu natti hin geessu. Isii qaluufis yoon hin kee akka qabee miilarra isee jedhee akka morma irraa kute isiidha. Akka lukkuu Gartee- ifanii rifna yaa keetis maaliif akkana godhatte duniyaa Dhaqi, duniyaa duniyaa duniyaa. durii hojjechaa oolin duniyaa akka lukkuu rifanitti akkana qabnee rifnee rifnee baalli isii Way way facaasnee way way isii garaa kan na garsiisna. gubate bar garaa na gubachuu jira maaliif jennaan ati ammaan tan eegallee sirra dawwalanii hoggaanii fakkaatu Isin irra waliin urjiin urjiin Nama as baasi, nama as baasi, namni as baafnee jira. Namni as baafnee jira, namni- baafnee jira baafnee Kunoo warri nu jira booda jiru sun as baanii jira. As baanii jiranii mush sodaa isaanii qabaataniitii miti. Qatattaa'u jiranillee duraanillee micciir qabame. Kan micciir boodas nama meeqaa jira sanneenis as baanii jiranii arra hundi keenya. Dawwalee jiranii mireen sirra dawwalee caalaanis. Caalaanis dawwalee. Caalaan sirra dawwalee Duriinis dawwalee duriinis jira. sirra dawwalee Eh, dawwalee. akkam jaal. Eessa nu eegaa Amma jaarsa? dheennaa fi ni dhufnaa. Eessa nu eegaa jaal? Asumatti eenyu? Walumaan ta'ina. Wayi dubbiin isaanii na feetera dubbiin isaanii dubbii isaanii tan hogga dubbachuu ka'e kalaasaan yaanii qaama kiyya kun fayyaa hin qabu qaama kana guutuu na dhukkuba ammas gartee hogganii fi dubbii isaanii dubbachuu ka'e dubbiin isaanii tun cugaa na qabsiifte dubbiin isaanii tun cugaa na qabsiifte akkatti duniyaa mormatti siif ta'etum gartee mi garatti siif ta'e akkatti marimaan si keessa gad naqu malee garaan kiyya fayyaa hin qabu nagan duniyaa gartee mi yeroo hunda akkana caaluun hin fedhu hin fedhu irra booda duniyaa waa akkana jee waan takka hin dubbadhu duniyaa irra booda akkanumatti gartee mi mormatti siif ta'e duuti sichi darbu malee garaan kiyyaa nan fayyuu manatti itti dhaqa duniyaa sodaa isiin qabu duniyaa sodaa isiin qabu sodaa isiin qabu tun barati sodaa turaa tanaaf akkana jechaa oltaa afaanumaan akkana itti malee sun sodaa Afaaniin kennu hojiin isaan garsiisna daawwattootaaf. sodaattuudha afaanumaan akkana itti malee duniyaan ati akkas gootetti hurjiin nu garsiistu hin jiru sodaattu yaa sodaattu yaa hattu yaa hattu warra naan jettan illee koomantiidhaan galatooma ani isin galatoomfadha isin na arrabsaa isin waan feetan naan jaa nas arrabsaa nas faarsaa kana faarsanis kana arrabsanis na tokkumaan jechuun ni Maal beektan arrabni natti isaanii tokkuma namarraa maal shakkisaa? jennaan namni ol lolle hin jiru lolli akkuma dhufe yaani ni kutaa ni dabra ammoo tahee yeroo lolli dhufetti abbaa fete sodaatiin guyyaa sun lubbuun ta'e as dabartu an duniyaa dhiisuudhaaf hin taa'u ablee tana gartee mila akkatti itti fixala akkatti laa qacci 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 si godhee waan finan gartee mi ah garaa kan hin fayyisuu yoo inni garaa kan hin fayyifne akka keessa lallaaqee laa akkatti laa gartanii laa Akkatti. Ablee duniyaa fixeetuma garaa dachii galuudha meleen amma booda duniyaan akkas godha akkas hin godhan jiru. Guyyaa irraa Duniyaa akkas mukaas godhaa guyyaa akkas hin godhaa ammaan Mukaas. tana dheenyaa fi mana si bikkeessa hin jirta ulaa hunda akka dhiinnaa itti bannaa dhageessee. Way garaa akka nama Duniyaa, duniyaa duniyaa, akkatti ablee duniyaa, kana fixeetuma duniyaa, duniyaa duniyaa ablee kana akkatti jechaa fixeetuma garteemi garaa kana fayyisa meleen duniyaa kan hin isin dirre kan hin dhiiga irraa hin buusne duniyaa irraa kafaladhee natti fakkaattu. Tamaam Akkana ablee ablee ifiif itti fixee mush nama itti geessu akka dhiira jechuun dhiira dhiira fuudhee itti geessa dhiira akka isaa. Maallaqa akkatti laa akka garteemi karaan dalaga namni zaman ammaan tanaa duniyaa ammoo duniyaan dalaa akka tiyyaati Nuti namatti nu barbaadu geenyeef fi duniyaa duniyaa nama maal akkas namatti godhi nama akkana barbaadu godhi duniyaa. duniyaa namatti hin barbaadu ni gaafanu ittiin dhaqa dhalaa akka tiyyaati dhalaa akka tiyyaa anuu firaan dhorka anuu firaan dhorka ana irraa kafalata Haga isin nagoo sana irraa kafalate malee namaallee irraa hin kafalu. Maal jennaan anaafeeti ati rifeensa qabdee laa rifeensi kana laa tokko tokkotti akkatti irraa luqqifna laa. Tokko Akka nama tokkotti. akkanatti ilaal biima Tokko tokkotti irraa luqqisa rifeensa rifeensa harka maradhaa dhageesse akkatti Way harka way way maradhee garaa kan billaala oogu kana yaa duniyaa sirri si garaa godha kan oogu duniyaa. kana yoo naniif hin fayyisne yoo nan garaa kan oogu kana naniif hin qabbaneessine an Gartee abbaan kiyya gana deebi'ee na dhala yaa duniyaa. Yoo akkana si hafte numa laalta. Way haga akkatti garaan kun nooga kana duniyaa irrumaa kafaleetiin isii garsa malee urjiin akkatti hin jirtu. Yaa Si qofa duniyaa wee manuma garaan keetiin akkasuma eeggadhu. waliin noo Manuma keetiin eeggadhu. Arra urjiin sii dhuftee jirti mana keetiin eeggadhu. Maali dhufeetiin jira dhufeetiin jiraan amma booda gaha. Si garsiisuudhaafis hojiidhaan karatti barbaaddu sii dhufeetiin jira amma manuma keetiin eeggadhu. Manuma keetitti arra sii dhufeetiin jira. Nu kaasi amma intala kalaas. Amma dheeyinaa fi kayyuu. Amma dheeyinaa fi kayyu. Amma deemnu. Amma dheeyinaa. Ijoollee namoo ijoollee jaa namaa anaaf Amma dheeyinaaf ijoolleen Kanaaf si dheeyinee yoo ni fi gartee min hojjesanis reef keenyatti arftu ijoolleen. Nu yaasi. Yoon isaan gartee min naarraa nu eeggatanii nu eeggatanii isaan of shakkiidha gartee mi akkatti laa hara ulaa kana laa ulaa yoo qeeqi jette urjii faana dhufan. Eenyu eenyu. Na dhagaye. Dhageenya gisee ijoollee ijoollee jala goone ijoollee gaafannu. Na Aywa dhagaye. hogganii fi ulaan xixiqqisho qeeqi jette yoo namni ulaa kana Eenyu laa dhufe? eenyu eenyu dhufe akkatti sodaatenya ija babaasan. Hundi bakuna hundaan ilaaltanii. Ija babaastanii mi arraan tan nu eeggadhaa kaa bakka seentan dachii qotadhaa dachii qopheeffadha nu eegaa kun turufnee dachii nu yaa seentanii yoo ta'e malee yoo dachii qotattanii dachii keessa nu yaa seentan malee bakka takka nu yaraan baatan bakka takka Sigii qotadhaa samii seenaa seentan yoo akkasii dachii baatan seentan ilaaltanii. garteemi aarti tanarra tokkumaa jiraata yookaan isin gad jiraachuu yookaan nuti jiraachuu Jiraachuu waa'uma lama. yooma lama isin namni walii xashannaan namni walii wanti jennaan kalaas wanti akka hin jirtu nama Maal wal faamaa wal faamna wal faamna Akka beekaniin nama wal faamna jee wal faamna yoo nan ablee akkas fixee yaa duniyaan garaa kan hin fayyadne namaa miti boo ish amma booda an namaan namaa miti haga tana dura akkasin si wala kan si wala kan bar wallahi billahi dhugatti yoo niin akka dhugaa sin deebi gartee hordoftootaa fi daawwattoonni kiyyaa ni ifatan akkam gootee akkam duniyaa urjiin akkam gootee gaddisti. Amma kun akka goonee gadhisnu Akka godhee isii gadhiisu amman isin garsiisa gaa. Amman isin garsiisa guyyaa har'aa kana. Guyyaa har'aa kana viidiyoo tana gadhiisatiin tanatti aansee tana gadhiisa. Ammumaan tana sanuu viidiyoo sanallee wal jalaan tursiisu. Akkas goonee haa harkani kun akkuma duniyaa sanuu goonu haanuma harkani. Duniyaa duniyaa. Ablee tanarraa tani isin jecha Maarree maarree wal isin jecha fardeeffadhee Duniyaa kun harmaan tana isin akka jecha goonu laala. fardeeffadhee ablee shunkurtiin ciran silaata namaan diddiran ni jirti. Ta shunkurtiin ciran dheertuu tana hin fidadhe isii jee bitee. Akkatti itti fixeetiin laa isiidha. Akkatti xiqqoo xiqqoon itti oofala qaama isitti laa. Itti guraaraa itti guraaraa itti guraaraa. Akkana Haga keessaa isiin baase asitti akkana dhumtutti. deebise akka keessaa Akkatti keessaa luqqaasin akkatti itti deebisee akkatti keessaa luqqaasin. Ablee nagartee. Dura sanii fu'anna ol baasee dubbachuu hin feene waan takka takka tani duriyaa godhu ol baasee tanan isii godhe sanii isii godhe jee dubbachuu hin fadhu maaliif jennaan Hin ta'u, haa tanan isii godhe, sanii isii godhe jechuun hin irraanfadhu. Akkamittiin irraanfadha? Akka siin jee gartee maaliif jennaan yoon fi akkasin sii goonaa akkan isii goonaa akkaataa isitti itti dhayinu kanas yoon adda baafneef isiin fura noeeti fiidoon garti waan ta'eef kaa fiidoo waan qilleensarra gadhiifamaati ni garti waan ta'eef yaanii nuti amma akkasii goonaa akkan isii goonaa hin dubbatin waan isin jee immoo ati hin dagatin hin irraanfatin tan isin dhaabu tamaa Ani eessatti hin dagadhise waan dagachuu taatu hin dagadhaa waan dagachuu hin taane akkamitti hin dagadhaa urjii hin dagatin hin dagatin naan jechaa oltaan. Way garaa na gubatee bar yaa turinaati ni beekta wallahi billahi garaa kana na oogwen garaa kana hanga ni Si qofa oogwen, garaa na akkasii na oogweniisi. Hangan gartee mi isaan ijoollee lamaan qaban gadhiisuu diddan isaan dhiirummaa qabanii nuti sodeedha. Isaan jechuu yaani nama sodaatanii nuti nama nama sodaatu akkasi fudhatan isaan isaan maal nama godhan isaan maal nama godhan urjiifaan waan nuti nama hin goone san harka of teessan isin garsiifna hojiini maaliif jennaan mush boruuf iftaan iftaan fagoodha tamaam boruuf iftaanii miti guyyaa irraa kan saama keessa jirtanitti isin dhufuu dandeenya. Mana jirtanii mi akkuma isin akka isin mana jirtanillee nuti qaata jechu isin jala dalagu jirra adda baafannee mana taa'u jirtanii mi akkasuma tattaane eeggadha. Ati isaatti jimarraan kayin duniyaatis bakka teessuun kayin sodaatii qabaachuu baannaan akkasuma mana kee taa'in eeggadhu. Akkasuma mana kee taa'in eeggadhu sodaatii qabaachuu baannaan siif hin dhufa mana Maal keetti. sodaata eessa dhabdi sodaata Mana keetitti si dhufaati akkasuma taa'in eeggadhu. Urjii sodaan ta'e qabdu hoggaa sadana baafatta. Na sodaatti moo na sodaattu haga tana duraa sodaatii jaaf akkas jetti moo gartee miisiin gartee akkamitti harkaa baa yaaddeetti akkas godhatti arraan tana dana barta. Awwaa'ee nan ta'e nama nan ta'e arraan tana dana barta. Haga tana dura ee urjiin berbera akkas dibdee akkas wayyaachistee duniyaan gasi dhiiste ati intal ammallee duniyaan tan irraa teessumi walaa taraa ganaa lubbu si baas teessi warri jettanillee isin waan feetan naan jaa na arrabsaallee na na faarsaa na faarsa sin jiru na arrabsa sin jiru laakiin isin ammaan na arrabsu jirtan warra na arrabsu jirtanis galatooma isin galatoomfadha maaliif jennaan isin waan feetan naan jaa ana immoo duniyaarraan dhimma qaba malee daawwattoota waan takka waan isin hin jiru qaban isin illee na arrabsa wallaahi dhugaa isinitti an duniyaa irraa kafaladheetuma isin garsiisudha malee hojiin isin garsiisudha malee an maaliif kan naan jette yaa daawwattoota isin hin jiru na arrabsa arrabni keessan gartee meniinumaa'u na oogsaa'u duniyaan na oogsu jira arrabni keessan an duniyaa akka tableetti fixeetuma san booda.